Intala warra kabajju je'eeti fuudhee beekkadhu. Yeroo fuudhee mana galfatu isiin tanuma warrarraa dhalattee fi kutaarraa dhalatte, ilmaanuma Oromoo, ilma Oromoo heerumtee salphiftuu beekkadhu. Isuma kanaa wallaalaa seete laalme, waan isii jaalatu seete. Achuma fatanaa kuftee meeqaatu ati ta'u ilmaan Oromootiif hin tolle, ta warra keessanii hin tolle, nuufis hin toltuu jeef irraa ari'ee jechuu. Dayyuusaa miti kaa, dhiira dayyuusa qofa. Dhiira dayyuusa qofaatu isa bira teessee dubartiin kutaa irraa dhalattee fi shanyii irraa dhalattee haadha abbaa arrabsitu. Dhiira dayyuusa qofa, dhiira jaartiin gubba godhamtu. Malee dhiirti Oromoo intaluma warra kabajaa qabu irraa fuudhe san akka kabajju barbaada malee isa bira teessee ilmaan Oromoo karaa dhalatte hoggaa arrabsitu waan hayyamuufi hin fudhatu. Wannummaan fuudheefu ilmaan beekaa ta'an, ilmaan tokkummaa qaban irraa dhaluufi waan ta'eefi. Kaateetimmas sii koomandoo irraa kutaa biraa heerumti. Kutuma sii koomandoo kana xiqqeessuu eegalti. Kaate Harargee heerumte egaa, kutaa Harargee. Harargeen maali, sii koomandoo maali? Mee ilaali. Sii koomandoo arrabsuudhaani Harargee faarsuun maali? Haay, tunis akkasuma kaatee fatanaa kufti. Haala abbaan kabaju gaa. Waan irraa dhalattee kabaju gaa, fakkeessitee bultuudha. Diigumsa Oromootiif deemti. Kaatee Jimma heerumti gaammaas Wallaggaa. Kaateetuma Jimmuumarraa Wallagga kaatee heerumte, Wallagguma Jimmuma kana gaccabsuu eegalti. Maarri yoon fakkeessuu eegalti. Nuti imma loqodallee hoggaa haasoynu, loqoda afaan jiddugalaa hoggaa haasoynu, afaan Oromoo haasoynu. Afaan Oromoo kun akka hundaa galutti haasoynu. Afaan kutaarraa dhalannee osoo jiruu. Tun bar inumaa hojii jijjiirrattee bara akka tokko godhattiin siin jee bar. Daansii dannasuu beeynaa jedhan miidiyaarraa. Niin garsiise. Shamarran faranjiitillee hin garsiise. Ta hikmaa qabdu ta Hindiitiin garsiise istoorii kana gubbatti. San keessaas hin jiran, hin beekan, ni fakkeessan. Kan dhiiraatis hogguma deemee shamarran kutaa biraa fuudhe ta biyya isaa tana xiqqeessuu eegalammaas. Ta inni fuudhe sunis ilmoo biyya isaa tan irraa wanta jees akkasuma jibbiti dubartii ni qabadhu. My friends, hariifa ta'i malee. My sisters, hariifa ta'i malee. Barri kun bara hariifaati. You understand me? Osuma Shee Anawar. Abbaan keessan Shee Anawar isin qalanii. Egaa shamarran, osuma isin qalanii, Shee Anawar osoo Shee Amiin isin qalanii gachiibsanii, sheekan keessan Sheeka Diirfaan, ulamaonni keessan kun isin qalanii, kanneenitu isin keessa jira, hundi isin keessa dhumanii walitti isin qabuuf nama isin godhachuuf as gubbaa tatta'anii. Yeey! Nama akka isin taatan hin jijii tana firraa filtanii, baarillaa tana firraa dhiitanii, dhukkuba wallaalummaa kana keessaa akka baatan, dayyuusummaa tana keessaa akka baataniif dhiira biyya teessaniiti. Bada shanyii fiiti. Boo, isin xannacha hin taane, hidda. Xannachaatu hin dhiine. Boo, isin ilmaan gosa beekanii, ilmaan abbaa beekanii, ilmaan shanyii beekanii, ilmaan garaaddaniiti kuullanii. Higa Muniiraa isinii kun lalal Muniiraa garaadaa lalal kuullanii garaadaa. Garaada jechuun kun waan soba isin hin jenne osoo hin taane, abbootii garaaddan hiji dhadhaadhaan huccuu miiccatanii deeman. Huccuu goggoifatanirraa, aannaniin qaama dhiqatanirraa dhadhalatan. Ilmaan garaaddanii, ilmaan gosa gurguddooti. Ilmaan goota gurguddaati. Osuma isin qalanii isin qallee. Egaa ijoolleen mormatti kennitanii dura gachiisuu qabdammoo. Nu qali isheen harka hin jettanii. Hangamillee yoo jallanne, hangamillee yoo wallaalaa taane, boo beekaa akkana godhattan malee wallaalummaa takkallee hin qabdan ijoolleen nana. Mixiin biyya teessanitti dhalatte, mixii xiqqishoon lafaan argee san keessaa wallaalummaan qabdu, beekaa akkana godhattan jechuudha. Beekaa dubbii daddarsitan jechuudha. Beekaa if dhooytan jechuudha. Wallaalummaa qabdan jee tanin itti murteessu hin qabu, garaa haadha teessanii keessatti beektan. Yoo beekumsa taate. Beekaa sheeyni isiniin qala yoo isiniin jee dura qachiiftaniiti qalamtammoo. Deebichi gubbaa ga kennitan. Dhaabbadhaa yeroo isinii jedhan dhaabbachuu. Maal qabdan kanneen achi? Kanneen isin keessatti hafe gaa mataa mataa isin keessaa fixanii. Eegaa mataa mataa nu keessaa fixanii mire. Wanni nu keessatti hafe sheekan kanaa mire ma. Taan qabrii keessa gad jirti. Qabrii keessaa kaanii gaa waan dubbatanii. Akki irra jirru kun seeraa miti.